haala kanaan du'e hin du'e amma ijoollee boon deema jedheen yaa boo'a jaalala shurraabii kinoo haala kanaan du'e kunu argartuun du'e kunu waynee jaalala suuraa jedha jaalala suuraa shurraabii jedha tokkuma jechuudha tokkuma yoo du'e gizuma san awwaallama yeroolleen kennaniif gizuma san qorichisaa baatir lawu jedha san yookaan kibriiti bakka isumaan ajjeesu wayyoo akkana kun argitanii amma kun jaalala ajjeesaa jiran cinaa taa'e ani garuu jaalalichi garaa na nyaate du'uun isaa keessattuu shurraabii irratti ol ba'e aga shurraabii irra ga'u dirasii maal gocha eeddasin odoo shurraabii irra hin ga'imme ajjeesuu diddanii gaafa mee ilaala amma wacii baay'ee sin baasise shurraabii kanarratti ol ba'uuf jechuudha. Ani kan jaalala ajjeeftanii miti shurraabicha kan gubdantu garaa na nyaate shurraabii garaa na nyaate maal asirra odoo nu ergitaniin uyyuu yuunifoormii madaabii lafa gooretti uffannee too hojjennaani. Mee maaloo maalika ayii yaa jaalala suuratii fi jaalala shurraabii haala kanaan du'e. Ashama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyo galannaa qabu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa akkuma argitanii kana akkuma viidiyoo argitanii kana jechuudha. Namoonni baay'een jaalala yeroo jedhanii jaalala haala salphaatti kan qabantu jira. Yoo wal biraas deeman haala salphaatti wal gatanii kan wal biraa deemantu jira jechuudha. Mee asirraa xiqqooshii waa'ee jaalalaa wajjin haasofna. Keessattuu shamarran biyya Arabaatiif faayidaa guddaa qaba jechuudha. Maaliif jennaan hiriyyaa biyyatti qabattee yoo dhufte hiriyyaan kee sun nama gaarii yoo ta'e baay'een keenya amma hiriyyaa biyyatti qabannee dhufnee asitti ni tuffanna. Maaliif isinitti fakkaata beektu? Nuti jijjiiramnee jirraa nama nu fakkaatu soqannaa ati taa'itii daaraa kee hooqqadhu shamarri jedhanii jiru. Biyya Arabaa yoo dhufan akka waan Ameerikaa deemanitti kan of ilaalu ni jirra anumaan dabalatee shamarran biyya Arabaa. Jaalala jechuun qabeenya sin filatu. Jaalala jechuun maallaqa sin filatu. Jaalala jechuun suuraadhaanii miti. Jaalala jechuun shurraabii uffatanii irratti suuraa of kaasuu miti. Jaalala jechuun isa onnee keechati. Isaa keessa namaatitti galmaa'e. Isaa keessa namaatitti barreeffame malee shurraabii irratti kaafamee fuulduraaf duubaan kaafamee suuraan nama sanii mul'atee fi jaalalan ibsu jechuudha. Dhugaan sinitti maane. Jaalala qulqulluu jechuun waa takka hin filatu. Nama san qofa filata. Nama sanillee maallaqa isaa, qabeenya isaa, mana isaa, makiinaa isaa hin filatu. Yoo jaalalli jiraate waa baay'eetu mana kee seena. Tokkoffaa irratti nama jaalattu yoo qabaatte namni jaalattu sun ni argatta. Yoo argatte isa wajjin tokko si taasisa. Yoo jaalalli jiraate mana yoo qabaachuu baatte mana sitti ijaara. Yoo jaalalli jiraate waan nyaattu yoo qabaachuu baatte waan nyaattu sii fida. Jaalalli yoo jiraate bakka raftu algaa irra raftu yoo hin qabaanne algaa irra raftu sii fida. Jaalalli yoo jiraate uffatallee sii fida. Wanna si dhabsiisu tokko hin jiru. Jalqaba irratti garuu nama jaalatu sana gama amanta. Erga amantee hoo karaa gamii wajjin deemuu barbaadda yookaan hanga dhumaati moo namni tokko dhufee sitti haasa'eef namni kun nama akkanaati. Namni kun namoonni tokko bifallee ilaalanii jaalatan jiru. Jaalalli bifaanis hin daangeffamu. Abbaa fedhe haa ta'u. Nama kamuu bushaa bareedaa diimaa, gurraacha, adii kan uume waaqa tokkichaadha. Kanaafuu nama tokko yoo jaalatan namummaa isaa qofaan jaalatanii walitti dhufanii wajjin yoo ta'an wanti hundi ni argama. Garuu immoo jaalalli karaatti hafu maal isinitti fakkaate? Suuraa wajjin ka'uudhaan, shurraabii irratti suuraa walii kaasuudhaan, agajji'a tokko wal leellisuudhaan, lubbiyyee waliin jechuudhaan kuni jaalala hanga dhumaa deemuu miti. Kanaafi shamarran keenyallee biyya Arabaa dhuftanii biyyatti jaalallee qabattanii dhuftanii jaalalleen keessa sun nama mucaa baadiyyaa ilma baadiyyaa ta'ee yoo jiraate isa gattee ilma magaalaa barbaadda yoo ta'e ati jaalalaaf iyyuu durumaa nama san jaalalaafitti akka itti dhiyaanne beeke. Namni dhugaadhaan si jaalatu dogongora hedduullee irra sii darba. Yoo ati balleessite gizee 2-3 irra sii darba. Gizee arfaffaa garuu dogongora keessan wanta akkanaati. Waan akkanaa kana sirraa jibbeen jira irraa godhe jedhee sirriitti gadi fageenyaan si gorsa.
Yoo gorsa isaatu didde si sossobatee lakkisiin jedha. Shamarrillee jaalala dhugaa nama sanii yoo qabaatte dogongora nama sanii itti himti malee irraa hin deemtu jechuudha. Kanaaf namoonni tokko tokko odoo nama tokko hin jaalatin itti dhiyaattanii aga ji'a tokko aga ji'a ja'a wajjin turtanii nama san laphee nama sanii cabsitanii kan irraa deemtan. Amma dubbiin kun taqaraanidha. Tokko dhugaadha yoo jaalate tokko kan sobaan jaalatutu jira. Gidduu kanatti wanni beekuu qabdan yeroo ammaa kan jaalala dafee diiguu jaroota lamaan walitti dhufaa jiru kana keessatti tokko sobee jaalala afaanitiin itti deema. Tokko garuu jaalala sobaa jaalala afaanii nama san bira haga jiru wanta namni sun harkaa qabu harkaa nyaachuuf qofa kan itti dhiyaatu jira. Gidduu kanatti gaafa namichi waa baasu suni gaafa of harkaa fixate jaalala sangatee kan biraa deemu jira. Dhiiras haa ta'u yeroo ammaa shamarran biyya Arabaa ishii maallaqa qabdu. Ishii qabeenya qabdu filata. Ishii jaalatee sinitti fakkaata. Yeroo durri dhiiratu shamarranii godha. Yeroo ammaa garuu shamarrantu dhiiraaf godha. Yoo ishiin maallaqa harkaa dhabdee waa baay'ee rakkatte gatee biraa deemee ishii maallaqa qabdu san filatee yookaan soqata. Viidiyoo itan dhaga'e nagarrame innis sun jechuudha dhaggeeffadhe. Biyyarraayi akka sagalee nama sanii dhaggeeffadhetti namni sun daa'ima maal jedhaan akkam nagaa jirta lubbiyyee fayyuma keeti innaa baay'een si jaaladhe baay'een siif gaggabaa jedhaan yeroo kana ishiin immoo lakkii aniifati yookaan umuriidhaan si waliin madaalu ta'a ani umurii kootiin si caaluu danda'a kanaafuu hiriyyaa keetitu sirraa deema jettee sagalee yoo deebistu aaraa umuriin hin daangessu. Aga feete ta'e, aga barbaadde ta'e, feetu umurii kee 50 haa ta'u, umuriin hin daangessu. Ani waanan si jaaladheef jaalalatu tara. Waatti jaalalli akkana ishiin biyya Arabaa jiraatteef. Si jammar jechuudha shamarri keenya sirriitti beekuu wanni qabdanis dhiira sin caalutti heerumuu qabdan. Dhiira umuriidhaan dhiira isin umurii shamarri nan dogongoree. Shamarri takka dhiira umuriidhaan caaltanitti heerumuu qabda. Dhiirri umuriidhaan sin caaluu qaba. Yoo xiqqaate dhiirri tokko waggaa 4 ol shamara fuudhu san caaluu qaba. Yoo xiqqaate immoo waggaa 2 ol caaluu qaba. Kanarraa kan hafee shamarri takka dhiira caaltu tokkotti heerumuu konkumaan qabdu. Waggaa tokko waggaa 2 miti ji'a 2 dhiira tokko caaluu qabdu jechuudha. Safuudhas akka aadatittis akka seeratittis akka waa hundattuu shamarri dhiira caaltutti heerumtu jedha. Arabdoonni kun beektu shamara isaanii umurii 20 ol darbite taanan heerumsiisuuf jarjaru. Dhiirri garuu waggaa 50 illee ta'a odoon fuudhin. Dhiira umurii meeqatti intalli isaanii umuriin ishii 20 ta'etti dhiira umurii isaa waggaa 40 waggaa 35 ta'etti heerumsiisu jechuudha. Isatu intala keenya seeraan bulfataa. Isatu intala keenyaaf jiruu gaarii kenna jedhu. Dhiirri xaarratee guduuffatee fuudhuu qaba. Shamarri garuu waggaa 20 guunnaan heerumuu qabdi. Yeroo ammaa wanni akkas jedhu hin jiru. Qabeenya qofa maallaqa qofa barbaadudha. Jaalalli yoo hin jiraanne maallaqni sun yeroo dheeraa deemuu hin danda'u. Karaatti hafee baduu danda'a. Waa baay'ee baduu danda'a. Gaafa jaalalli sun jaalala ta'ee dhufe gaafa diigamu garuu rakkoo guddaatu dhufa jechuudha. Kanaaf obboloota koo osoo rakkoo guddaa keessa of hin seesisin nama jaalattanii fi nama sin jaalatu adda baasaatii jaalala eegalaa malee sin jettanii nama bifa laaltanii qabeenya laaltanii uffata nama sanii laaltanii itti siqxanii booda of cabsitanii nama sanis cabsitanii biraan deeminaa siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoo koo asumarraa nan goolabaa.